caamsaa tokko bara 2018 ashamaa akka mooltan dhaggeeffattoota keenya kun sagantaa BBC Afaan Oromoo kabiixata galgalaati. Keessummeessaan keessanarraa an Hamzaa Huseen. Sagantaa keenyaarraatiin guyyaa dafqaan bultoota addunyaa irratti gabaasa lammiilee Itoophiyaa irratti xiyyeeffate qabnaa keessummoota dubbisneerra. Kana deebiin argannu ta'e akka guutummaatti hiriira nagaa biyyoolessaa akka baan ittaansinee hojii akka biyyoolessaatti hojii dhaabbii tarkaanfii akka fudhannu. Ijoon dubbii marii ministeera muummeef abbootii gadaa maal ture? Waa tokkummaa Oromoo akka hojjannee abbaa biyyummaa beeksisnee Oromoon akka bulchuu danda'u. Itti agarsiisu nurra jiraan jennu san sirriitti kana irratti mari'anne. Piriimeer Liigiin Itoophiyaa addaan cituu fi odeessaalee gaggabaaboo biroo waa hillikoo biraanuu gammachuus hin biraan ga'aa nu waliin turaa jenna. Guyyaa dafqaan bultoota addunyaa har'a kabajame ilaalchisnee haala hojjettoota Itoophiyaa keessa jiran gaafanneerra dhimma hojjetaaf hawaasummaa irratti wal dhabdee hedduutu ka'a. Biiroon dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaa isa humni rakasaa Itoophiyaa jira jedhamu akka mormu ibseera. Gama kaaniin pirezidaantiin konfedereeshinii hojjettoota Itoophiyaa obbo Kaasahuun Foloo hojjettoonni miindaa isaaniin jiraachuu waan hin dandeenyeef ka'umsi miindaa akka jiraatuuf mari'achaa jira jedhan ammayyuu ittaanaatu dhiyeessa. Bakkeewwan hojjettoonni mana namaa mindeeffamanii jiraatan keessaa Saawudii Arabiyaan tokko. Achi kan jiraattu hawwiin akka nutti himtetti hojjettoonni akka ishii mirga hin qabani. Bakka itti dhandhee mirgi keenya nuuf eegamu jennu tokko hin qabnu baay'ee nama rakkisa ulfaataadha jechuudha. Ijoollee hedduutu jira mirgi isaanii sarbamee as keessatti rakkatanii dhukkubsatanii kan gaaffii malee hafanii kan du'anillee jiru. Faallaatiin Masgabuu Abdiisaa kan jedhamanii fi biyya Kaanaadaa jiraatan akka himanitti immoo guyyaa dafqaan bultootaa baattii fulbaana keessaa kabajanis guyyaan har'aas kabajamee ni oolaa jedhan. Ganamaatiif iddoo olaantummaa kenna egaa biyyichi waan ta'eedhaaf yaadannoo addunyaa wajjin wal qabataniiruma waa'ee hojjetootaa waa'ee mirga namaatiif hin yaadatama jechuudha miidiyaadhaaf waan garaagaraa irratti. Biyya keessallee hojjettoonni gaafannee garri caalu mirgi isaanii akka hin eegamin kan dubbatan danuudha. Itti aanaa hoogganaa biiroo hojjetaa fi hawaasummaa naannoo Oromiyaa kan ta'an obbo Balaay Taaddalaa naannoo Oromiyaa keessa investimentiin hedduu waan jiruuf koomiin hedduu akka ta'u ibsu. Garri caalu dhuunfaan kan ta'an himuun isa dhaabbileen gurguddoo humna namaa rakasa ta'etu jira jedhanii biyya seenaa jiran waajjirri isaanii akkamitti ilaala jennee isa gaafanneef yeroo dubbatan. Akka biiroo keenyaatti kaapitaala keenya risoorsii keenyadha humni keenya keessatti iyyuu dargaggeessa oomishuu kan danda'u warbiyee bishuu kan danda'u abbaa qabeenyaa ta'uu kan danda'u rakasa ta'uun ta'in mi'aadha. Rakasummaan kun jecha sirraa hawu qabudha jechuudha. Uummati Oromoo investimentii kanarraa fayyadamuu qabu amma ammatti waan fayyadamne waan muratadha maqaa maduwaa malee hin fayyadamne. Hanqina hoggansaa fi dhaabbilee hojjechiistootaan alatti hanqinni labsii hojjetaaf hawaasummaa mataan isaa guddaa akka ta'e obbo Balaay himu. Pirezidaantii konfedereeshinii waldaa hojjettoota Itoophiyaa kan ta'an obbo Kaasahuun Foloo labsii dhimma hojjetaa fi hojjechiisaa haaraa qixaa jiruun akka waliin gallee himu. Kaffaltii amma jiruun hojjettoonni jiraachuuf waan rakkataa jiraniif ka'umsi miindaa haa jiraatu boqonnaa waggaa hojjettootaa fi dhimmoota kaan hedduu irratti wixinee seeraa amma dhiyaateen walii galuu dhabuun mootummaa waliin marii akka taasisaa jiran nutti himaniiru. Yaadni isaanii kuni fudhatamuu dhabee yoo labsiin raggee waan gochuuf hedan gaafadheera. Yaadni nuyi dhiyeessine keessumattuu mirga namummaa wajjin kan wal qabatan keessumattuu mirga hojjetaan kanaan dura argatee jiru kana fakkeenyaaf tajaajila keenyaa kana kan biraas kana deebiin argannu ta'e akka guutummaatti hiriira nagaa biyyoolessaa akka baanu ittaansinee hojii akka biyyoolessaatti hojii dhaabbii tarkaanfii akka fudhannu kun manni maree keenyas murteessee mootummaatti dhiyeessinee jirra. Mootummaanis kana hin beekaa nus kana akka nuyi fudhannu mootummaan waan beekuufis gara maree kanatti deebi'anii kana isaa tarkaanfii nuyi dhumarratti fudhanna jennee yaa. Ammayyuu ittaanaatu dhiyeesse. Shoora gadaan siyaasa biyyattii keessatti qabaachaa jiruu fi mariin kaleessa abbootiin gadaa ministeera muummee waliin mari'atan agarsiistuudha laata jenne dura taa'aa gumii abbootii gadaa Oromoo fi abbaa gadaa Tuulamaa Bayyanaa Sanbatoo gaafanneerra dhimmoota irratti mari'atan irraa eegalu. Mari'annee waanuma nageenyaa mari'annee waanuma biyyaa guddina waa'ee Oromoo sirriitti itti mari'annee jabaadha inni Oromoon akka hundaa walitti qabatee warra isa wajjin jiraatu akka tokko ta'ee wajjiniin akkuma duriititti akka jiraatu wajjiniin wanneenne Oromoon nama jibbuu dhalootu waan sabaaf sablammii keessa jiru sirritti qabatee deema kan guddifannaadhanii harmoodhaadhanii moggaafadhaanii kanaafu Oromoon nama jibbuu akkasitti akka deemnuunne walii galle namni biraa turree Oromoon akkana kana yoo taayitaa qabate biyyaa nu baasaan jettasanirree dhiisaa'inuu duruu taayitaas qabannee oduun ta'in.
Oromoon nama jibbeetis hin beeku binis alaa sin jibbu an jedhu san irratti mari'annee walii galle muummichi ministeeras kabajamuun isaanii haa tolu waa'ee biyyattii nageenya waa'ee Oromoo guddina isaa waa tokkummaa Oromoo akka hojjannee sirriitti guddannee abbaa biyyummaa beeksisnee kan amma irra jirru kana Oromoon akka bulchuu danda'u itti agarsiisu nurra jiraan jennu san sirriitti abbootii gadaa fuullee warra hunda artistoota warra beektota wajjinii sirriitti wajjiniin mari'annee ta'u waa'ee biyyaa sirriitti nageenya fiduu waa'een nageenya guddina waan mishaara waan gaariidhaan addaan baase. Sirni gadaa kanaan dura qoollifatamaa ture. Yeroo ammaa kana mootummaan garuu dhimmoota biyyaalessaa keessatti wayitaa isin hirmaachisan argina. Kun mootummaan biyya sanaa siyaasa biyyattii keessatti sirnichaaf bakka kennuu ni agarsiisaa laata? Bitti tunu dursiteetu oduu bitti faranjii fudhatiin dimokiraatiidhaan Oromoon waan keessa tureef waggaa 1000 achi. Kanaafuu mootummaan akkasitti jabaadha hojjadha jedhee nu cinaa ejjeta. Kanaafuu jajjabina mootummaatiin malee akkuma mootummaa durii san nu dhiibanii sirni gadaan jedhu namni lamaa walitti qabamuu hin danda'u. Gadaan haala kanaan yoo siyaasa biyya sanaa keessatti qooda fudhachaa ni deema ta'e dimokiraasummaa dhugaan gadaa keessa jiru kan ummanni fedhu ni dhufa jettanii yaadduusin yeroo gabaabaa keessatti. Hin dhufe yoo namni walii galee sirna gadaatiin deemee walii dhaga'e sirnoota gadaa jilaarratti tumamusan yoo deemnani biitti tun dhugaan jedhanii. Amma Awurooppaa Ameerikaa jedhanii haasaasanirra yeroo xiqqootti safuu gadaa beekanii seenna gadaa namatti kennisan beekanii yoo deeman guddina guddaa turu ka'aa jechaadha. Abbaa Gadaa Bayyanaa Sanbatoo yaadanuu laaftaniif ni galateeffanna. Hayyee dhaggeeffattoota keenya amma immoo oduu gaggabaaboo addunyaa fi biyya keessaa gaggabaabsee kan nu biraan ga'u Biraanuu Gammachuuti. Biraanuu itti fufuu dandeessa. Hamzaa galatoomii gaabonitti irra harkifachaa filannoo seera baastuu walqabatee manneen murtii paarlaamaa diiguudhaan ministeera muummee akka aangoo gadhiisaniif ajaje. Manni murtichaa pirezidaantiin biyyattii Ali Boongoon ministeera muummee kan yeroo cehumsa muuduun ji'a sadii keessatti filannoon akka gaggeeffamu gaafateera. Biyyi Afrikaa dhiyaatti argamtu qabeenya boba'aan badhaatu taate kun erga bara 2016 rakkoo siyaasaa hamtu keessa jirti. Reebichaa taphattootaa fi dursaa kilabii walwaalloo Addirgaat Yuunivarsiitiitiin abbaa murtii kubbaa miilaarra ga'een walqabatee Piriimeer Liigii Itiyoophiyaa yeroof dhaabbatee jira. Tapha walwaalloo Addirgaat Yuunivarsiitii fi humni ittisaa waliin taasisaa turan keessatti yeroo qabxiin tokkoof tokko jirutti gooliin lama falakkaa'amte wal morsiisuu irraan kan ka'e rakkoon murteessaa kanarra ga'ee jira. Rakkoo wal fakkaatu bara kana dirree kubbaa miilaarratti mul'achuu walqabatee Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itiyoophiyaa tarkaanfii fudhachuuf akka jirree dubbateera. Pireezidaantiin federeeshinichaa obbo Jijjoodin Baashaa kanarratti waan jedhanis qabu. Wanni amma hojjetamaa jiru kun bara darbe keessa biyya keessatti wanni siyaasaa tokko tokko akka ture hunda keenya jiru hin beekna. Kana walitti makame haala nu barbaannu malee deemaa nama tokko tokko irratti argaa turre akka deemu. Kun immoo waan barbaachisu miti. Nu akka futboolii bulchina malee akka siyaasaatti miti bulchinu. Kanaaf nuyi balaaleffannaa. Balaaleffachuu qofaa miti tarkaanfiilee fudhannaa. Dhugaatii akka malee biyyattii keessatti namoonni fayyadamaa jiran hir'isuuf jecha Scotland gatii ka'umsa alkoolii ifa goote. Seera haaraa gabaa alkoolii ba'e kanaan gatiin baay'ee rakasa ta'e ka'umsisaa kan duraanii harka sadii akka ta'u dubbatameera. Oduu gaggabaabaa irraa qabnu kanuma amsa. Oduu gaggabaabsitee nu biraan geesseef galatoomi biraan. Kan dhaggeeffachaa jirtan sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti. Amma immoo yeroon kan miidiyaa hawaasummaarraa dhimmoota jajjaboo isin biraan geenyudha. Dabareen kan Firaaf Olii Dhugaasaati. Firaaf Olii maaltu tureme? Tole galatoomii Hamzaa. Egaa guyyaa har'aarratti dhengaddaa jalqabee mormii Gujiitti ta'aa turerra kan arras qoodamaa ture. Suuraa fi viidiyoo namoota adda addaa mormii kanarratti ba'anii karaa cufuudhaanii kan isaan jechaa jiranii haareffamuu eeyyamamni rukiif laatame kun haa haqamu hatattamaanii wanti kun haa dhaabatu kan jedhudha. Baay'inaan namoonni viidiyoo akkasumas suuraadhaan yeroo karaan cufamee jiru mukatti jessuudhaan dhagaadhaan yeroo namoonni karaa cufanii jiran baay'ee qoodatamaa oleera. Dhimmi biraan maaltu jira? Egaa dhimmi biraan jiru muummichi ministeera do'annaa isaanii gara hidhaa dhohumsaatti godhanidha. Naannoo gubaatti argamuudhaan sana boodas immoo gara istaadiyeemii asoosaatti deemuudhaan uummata Beenishaangul Gumuz keessumaayyuu immoo abboolii amantaa wajjinii kan isaan mari'atanii suuraan isaanii baay'ee qoodamaa jiran. Daawwannaa kana booda immoo ministeerri muummee bor gara Sudaanii ni imalu jedhama. Kun immoo tarii daawwannaa isaanii biyya alaa Jibuutii booda isa lammaffaadha jedhamaa jira jechuudha.
Kopi kenya dilai imota adaf artirat iye fatun senadar gagesa tenisi ramal laka core kitabai bisise simbran genya rajo wagari jadama kitabai samat ansiuf buabai heddu kes darbera amma yutana walin turtita isera maturure kitabai caibsun egala. Lubbu dua kata jeda atur sama ta wai jirinya saati amma awas romo kesatara watama jiru. Maal tu si kakase kitaba kana barresuf? Wantote nama da kitaba kana barresu dati wantuni na kakase ni Enni kakofani saati awasa kesati wantote tukan nisara watama ni Bifa kanati ni bifa kitaba tin kindait alu ni akami nirra baracho kadendau akami nirra debio kadendau Chofani adadda of kesati of lana kani wanka nirra hugatubda Enni lama paamu arti nozomo garamirra jira garamichi sarkam fachta jira kanjeru kana Uvati thani Kesati cobu macam tu, saya gamaku tu ni warna raya gamaku cobu sudah, sikit sudah. Kitab akan na macam si sufi kashin ati waliti kabde tenisit abah cise ti nak eh ugada mana kun? Iye ugada, bernota beraca, ani berata aku tak pernah kepara. Istilah balik tenisit abah cisu, apa anak raya tiar katya kaitan, kayu mac kitab akan agan macam cisu jadi kaitan dumbullo ada dumbullo ti walir rakaatan kitab akan macam si de. Imali tifuba angka kitab di bahasa berita itu intau saya kawuran yang kabar dijeru. Jero dia semua kitab itu lama kok pesejar ama kitab itu lalu rasa kitab itu sama. Isakan ada kawuran yang kabar dijeru jangan aku. Gafib Devi ama yutana rajo wagari walin thay seragenye. Shropi kodin jeramu Nigeria keset aradic imafi ya desa teera. Dewan kun akamin harkana mota seran ala galun dan diwan irratna mota arade kanan kabamani tur guramu dende. Gabasa Ruona Merif Chari Nagasa. Duba dandiwan kano kaba Nigeriati, jole ngare ngare ntaun, koricha bifama gala tee, waitat ugan mullatu, koricha kufa kan kabiye kodi njeda muofke sakabu. Koricha mi agora kabu kunis, kan nao mache suda. Biyati kesat, halak kanan darga gota argun, barama kan ufej ta'u cha'alat, halay negaminin kan babal achar ufefi, guddo kan namay addisu. Motumman Nigeria kajilut, nanno laman bulchin sakaba Nigeria kesat kofa, korij karura miliona sadita uya guyyan ugam. Hamman ol kodin fayyadamun sammuhuburan, karakalbi dabarsutis namagees. Sedar kabi yoleh saat abba tafarrak oricca sammuha doju kan ta anifi seera kan kabat cisan kanot ni argam. Torban torbanin bubba anidu la sakata in sabulbula kodin kan giggesan taus isan argatani to anno jal olchan dibbantakul an kan chalumiti. Weerara god amukanaan alat motumman waan irra ega mugod ahin jiru jachun gartun du la farra bulbula kowkan shropi kana giggesan komatu. Dr. Mario Mandara oges faya dubarto taati. Korichu kun jiarra dufayemiti, yokini mu galana jara olbahamiti. Asuma baka tukoti omushameti, baka gara gara atirapsama. Wanka nabeku imbarba nejitumu, akam, medubadda. BBC Africa ait, harkala fajalan koranonga gefame, gafi wanka naf debi argachuf, yalera. Dal dala seran alake set, namota korichu kanneen, warak amalebitu barbadan, waitasan, waligaltera watan, warababanda. Warshan bioraj, Ilorin Nigeria keset, warsha shropi homishan bekamo keset okod. Bakabu anggur gurta homisha, Mr. Al-Mansuri fi, hogganan manakusa kantaan, Baba Ebej, warsha sanirra, kharaseran alateen, bua kodin kante, koricha bayolin jedam, gartu harkala fajalan, nukopesinet gurguruf, waligalanir. Baba Ebej akkanutimanit, ijorlen alto koricha opioid, yokan kabiye sammuhadoch, of kesa kabukana furatan, debaletan argachuf de debiani, Ufujud. Imoni kun hundi. Dal-dal sani beli summan geggesa jiratanis. Bala hala safisan babal accha jirukanan. Mid af kan saat laman garu dargaggota Nigeriati. Chali nagasa da genye. Agge fattota kenya koricha nama kufasu kodin jiramun beka mukana. Erge gabas kun BBC dan iate boda motumman Nigeria da wera. Saganta kenya kan gal-gal kanaf kabanne tumurre jirra dabalataf marsariti keny akkasumas fulla Facebooki keny millachu dandesu nordofatru kesanif galata guddanu brak abdu nagambula sininjen.